तो देखा बरा तो तक हम जिर तो भैया था अरा माला ला ትሬት ቲዮሪ ኦፍ ፐርሶናሊቲ ላላ ዱረማላ ልቱሬ ቻፕተር ሲክስ ፐርሶናሊቲ የለቲ ሚኒንግ ኦፍ ፐርሶናሊቲ ላለ ይራ ቲዮሪ ኦፍ ፐርሶናሊቲ ኬሳ ፍሪውድስ ቲዮሪ ላለ ቱሬ ወከንሞ ሳይኮአናላይቲክ ቲዮሪ ኦፍ ፐርሶናሊቲ ላለ ቱሬ ይጋ ሳን ኬሳ አይዲ ኢጎ ሱፐር ኢጎሌ ትሬና ከና ከና ላለ ቱሬ ኢጎ አይዲ የቹን ማለቾራ ዋን መሁንዱ መጎዲ ካሰንጀር ዋን መሁንዱ ታሲስ ካሰንጀር ከሲት ሙላቲ ወንዱ ማራወዱ ካሰንጀሩላ ካኒ ትዚፕቲን በይል የቹላ ሹሜሬ ዳወዱ ብቻ ካሰንጀሩ ይወተው ኢጎ ካንጀዳ ሞሞ ማሊዳ ሰበብ ይፈናዳን ዱምኒሳ ሚዳው ቀባቴ ለኪን ጎኑ ሲንጀራ ዮ ቡዋ ቀባቴ ሞ ሁጀዱ ካሰንጀሩ ይወተው ለብራቲን ኢጎም ኢጎን ኩኒ አይዲፊ ሱፐሪኮ አከወናራርሱ ሱፐሪኮ ጀቹንም ሰፉ ወሊንካ ወልሲ ቀብሲ ሲዲም ጅኒ ወሊላሌ ረጋ ኢጋ ካንቺ ማልች ረፈከኛፍ ነምኒ ተኩ ነምኒ ዮመቻይ ማልታ ኦፍቲ ኦፊንቷቱ ወንማ ወንመት ሙላቲ ጌጉራ ነመና ረፍሳ ነመረኩታ ለጋደርበታ ጌቸላለቱ ዋና ከናኩን ዋንማ ሰሙት ድፈ ወንዱማ ማልጎራ ኢንተር በታይቹ ከነቹ ማለቹራ ኬሚካሊ ወኑ ከሰ ይሩሱኒ ማይ መካኒሳ አልኮሊኒ ዱባት ሰንኪሰ ይሩሱኒ ማልጎራ ኢጎ ከነ ጀላለ ደብሴቹር ኢጎ ጀላና ፍሲ ኢጎ ከነ ጀላና ፍሲት ጋፈሰና አይዲንቱ ፍሪታቲ ይቹድ አይዲንቱ ፍሪካ ፈታቱ በከኒ ኢዩ ዲዚፕቲን ምናምን ይርሱን እንደደበን ይላ እሰከነ ቁፋቱ ጀተዋንቴ እኒ አንኮንሺየንስ ፓርቲን ኩን ማልጎራ ነምቻኮ ፍንቷኔ ቷኑ ነምቻቲን አላ ቷኑ ኢጎ ካናን አላዋንቴ ነምቻዋን ማበርባዴ ዋን መቲሙለት ወንድ ዱባታ ነምቼቹ ካብራማላ ለቱሬ ዲፌንስ መካኒዝም ይሌላ ለቱሬ ሪፕሬሽን ጂቹ ዲኒያል ራሽናላይዜሽን ዲስፕሌስመንት ፕሮጀክሽን ሪአክሽን ኢንፎርሜሽን ሰብሊሜሽን ሪግሬሽን የሪንከናል ለወሊላ ለቱሬ ይጋ ማድረት ዳምኔ አስረት ዳምኔ ጂቹ ዘ ትሬት ቲዮሪ ኦፍ ፐርሶናሊቲ ረትዳ ይጋ ትሬት ቲዮሪ ካን ይወላሉ ማልጋ ሲተኒ ትሬት እቹና ካን መጡ ኤለመንቶታ ከወንተ ኤለመንቶታ ወከንሞ ወንቶታ ኮምፖነንቶታ ወኑ ኢፕሰን ፐርሶናሊቲ ኢፕሰን ወጂ ወልቀበቲ ከምንት ይባቱራ ሳይኮሎጂስት ሁ ቴክ ዘ ትሬት አፕሮች ሲ ፐርሶናሊቲ አስ ኤ ኮምቢኔሽን as what as a combination of stable internal characteristic that people display kamal quran kan ummat fula udumma tarakan dubisam fula rata udanda gocharata udanda jechu tarata udanda egana micharra kan dubistan yechur bina micharra dubistan akamti dubistani consistently over time ይላ ለሩድ ኢራኪ ሰተችውላ ሃሎ ተግዱት ይየቹ ከነቹ ማለቹ ረሲዳኒ ነመተኮ ፐርሶናሊቲ ነመተኮ ቤኩራፍ ማልጎና ፐርሶናሊቲ ነመከና ነመተኮ ቤኩራፍ ማልጎሩ ቀምና ቱርቲ ከሰተ ቤክት ለከኑ ይገልማ ፐርሶና አካ ቲዮሪ ከነተችውላ ፐርሶናሊቲ ከን ቤክኑ ፐርሶናሊቲ ነመተኮ ካን ላሉ ደንደኞ ከመቴ እሱም ነሚቺ ዲስፕሌይ ጎሩ ሰነቹር ነሚቺ ካን ዲስፕሌይ ጎሩ ቃመ ነሚቻራ ፉለ ነሚቻራ ጎቻራ ዱቢራ ፊሊንግ ይሳተራ ካን ዱቢሱ ደንዴቹ ይቹር ኤጋ ጋፈ ዱቢስቱ አከሚት ዱቢስታ ኦቨር ታይም ጄቹን የሩክ ይሰት ቱርቲ የሩክ ይሰት ፊ ሃሎ ተግዱቲ ቱርቲ የሩክ ይሰት ጄቹን ማሊዳ ነሚቺ ሮ ዱራ ወሊ ጋፈ ዱራ አርኪቱ ጋፈ አመ ቡልቲ ቶኮ አመ ቡልቲ ሰዲያ ፉሪ
fuula nama biraa uffatee yookaan immoo amala nama biraa qabaatee amala ofii dhoksatee fuuldura kee bahuu danda'a. Ati gaa nama gaarii deettanii wanta akkasii akkasii kan hojjetu jettu akka ati amala namicha sanii amala dhugaa beekuudhaaf maalidha jechuudha. Yeroo dheeraa sitti fudhachuu qabaadha. Inni lammataa cross situation jechuun immoo haalota gidduutti nama sana beekuu dandeessaadha. Fakkeenyaaf nama tokko wajjin oduu wal bartee gaafa sitti dhiyaatu yookaan immoo waa'ee gaafa sitti haasa'u akkamiin sitti haasa'a, gaarii ta'e sitti haasa'a, waan babbareedaa sitti haasa'a, jechoota gaarii gaarii filate sitti haasa'a, jechoota gaarii gaarii filate sitti haasa'a. Egaa ati gaafas amma ji'a amma torban tokko amma waa'ee tokko namichi kun ogguma si bira gahee amala ofii geeddarateetu nama gaarii fakkaateedha. Erga si fuudhee booda yookaan immoo erga wal fuutanii booda yookaan mucayyitti isaa taatu mucaas erga wal fuutanii booda mana keessatti turtii keessatti amala ishee dura wal bartuu sanii otoo hin taane yookaan amala isa dura wal bartee sanii otoo hin taane amala kan biraa irratti argita jechuudha. Amala kan biraa irratti argita suni personaalitii namicha isa dhugaa sana amma turtii gidduutti isa dhugaa sana argatte jechuudha. Yeroo eegala garuu maalidha jechuudha? Si shawwadaa ture amala nama biraa uffatee dhiyaachaa ture amala nama biraati. Uffatee sitti dhiyaachaa ture sojinaa sa'ee erga manaatti gahee booda erga mana geechee booda ishiinis amma lafii geeddarte eenyummaa ishii isa haaraa sana onne jettee jechuudha. Inni kan biraa immoo akroos sochiisin jechuun haalota gidduutti jechuudha. Egaa haalota gidduutti jechuun maal jechuudha seetanii nama tokko tokko haalota gidduutti isaa argita. Haalotatu eenyummaa namicha sanii sitti hima. Fakkeenyaaf egaa kaasuun keenya argannullee erga nama tokko hojii wal barti gaafa itti wal bartu baqa maqaa adda addaatti si yaama maqaa keessa dhugaa dhiisee eenyuu yoo tiyya yookaan immoo eenyuu yoo kiyya maqaa adda addaatti si waamuu danda'a. Ati na jalaa waan ta'een si dura aana duutaa fudhattu maal wanti jedhamu jira miti baqa jechi ni dura dura baqa gochaa igoo si arge inni taasisu hundinuu dhugumaa baqa. Garmalee na jaalata anaaf jiree waan hundumaa iyyuu hin ta'a jettee yaaduu dandeessa. Garuu haalonni tokko tokko gaafa haalota gidduutti garuu isaati eegde san ta'uu baachuu danda'a. Isaati eegde san oduu halkan wajjin wakii deemaa jirtan halkan gicha isaa furiitti sardiin wayii oduu isinitti dhufe sisi gatee ofii dheechaa jechuudha. Ati jiraatte jiraachuu baateetu yaadattu erga mana geechee erga mana fiigee erga mana gahee booda mana gahee isaayyuu barri cufatee qullufatee booda. Si wajjin wakii deemaa akka jiraatu yaadataa jiru waliin akka jiraachuu kee akka waliin jirtu iyyuu yaadatu jechuudha. Naan akkana kuni maalidha jechuudha. Amala namicha isa dhugaa sana maal godhaa deemtan jechuudha. Ibsa deemtanidha. Akkatti argita haalotatu amala nama sanii sanii ifatti maal godhaa ifatti bold godhee mul'isa jechuudha. Maalif maal keessatti egaa trade theory kana keessatti maalidha jechuudha. Overtime fi across situation kana keessatti elementoota yookaan immoo karaktariti namichi display godhu sanarran personality argachuu dandeenyaadha. Trade theorist seek to measure the relative amount of personality characteristics that they believe are present in everyone. Egaa maal jechuu barbaadeeti trait theory kana keessatti egaa trait theory jechuun isinitti meera elementoota namicha ibsan wajjina elementoota wantoonni yookaan immoo wantoonni namicha ibsan wajjin wal qabatee haasaa gadee detailii nutti himuu danda'a. Egaa maalidha namoonni tokko tokko yookaan immoo theorist seeks to measure the relative amount of personality nama tokko mishar godhuudhaa fi maalidha characteristics that they believe are present in everyone tokkon tokkon keessatti kan mul'atanii fi maal godhuudhaa mala ittiin mishar godhuun qaban jechuudha. Mala ittiin Mishar
ittin godan tujira chur je chunko personality inda micha fakenye fnam ojinga hol bertu amala sami shargoru chur kambramiti enyuma saduga argachu chur enyuma na micha sani namuma na micha sani malu masali telibaru chur igadi telibaru raf kallati addadara mishari sabot kisaw dubtoni gafat ira wajju wal barani marwaran inqorani dafani inamanan sabab nisa boda jala garagal ngesan dapi kinani boda irgasan baka namni kuniyo kanafu le jirani itamanani boda indike sagaragale ijollitan midu dandawante fisanis mu midamasan boda boda kanami ni jirani ofe gwechu sabab nisa tis dura wabayitasa akashi lapi sakin tuak mali mali baka jichu tanaman sisa isinmu lapi kenu dura tin qortechu qoruyechu mali chu gar baratini amalasa personality kana barbada jirtechu personality kana barbada jirtida iga personality nam chakana akamin barbadan jinni ga falalu akamin barbada ma personality nam kana jinni ga falalu wanto sadi wein to kunu kai jira personality traits are relatively stable and predictable over time. Lalu over time, kani cuma nicura, yero gitutti kan arga cudan denyur, yero fagenya git yero kisate cud. Je cungko ma nicura relatively stable. Relatively stable itu aja cura. Amala nami cakana kanipsani elementonit abbat tunjur. Karakter itu kan behavior itu apa sah teik apa nama cikun? Amala apa sah teik apa? Amala apa sah teik apa? Iga amala apa sah kana kafasi walbaru kana? Amala apa sah ofisan itu oksetu? Amala nama beratin sitiriat. Isatim jalan tusanan sitiriat. Amala ti jalan tusanin. Kana ikana kana jalan tin tali tunjere sitiriat aja cuk. Iga gafa sani guya taka guya laman amu oguma walar kita manusia itu walar kita bicara nama bicara sana personality insa kan itu iga hari da mari da itu asuh undan itu kan hari itu mari da turti yero kisati hari itu turti yero kisati kamal taura kan mulla tur aku magara terginira ini kan bramo stable across a situation halu tak itu tergitar namun amala namu cakap na, kaya bicara tergita, halu tak gitu. Yero kani gubat kufan kuni, top kufan kumalira, yero gitu tergita. Iga namu cakap ni, umur saya gugut si sobin dan tu, umur yo fi, gugut anu njer. Halu tak kita sa muli sudan dah. Harus kita sembunyi sudah dah. Baca survei survei, okan mu off survei, sis survei survei. Akan daripada ni wan bekuf. Mal gula je cula. Harus tu kamera ini mu ofitit. Uru yaratin, urum bekin. Amal ofisa sembunyi sudah ka. Amal ofisa sembunyi sudah tidak kaya cula. Situasi je cula mu. Usu yaratin. Itu nubatin je cula. Halu tak gitu tu sembunyi sudah tiga. Ya halu ni mu mudah dan. Mal dah. Ewa inyuma sasa ne kan soba sa ni se dugaan sun mulla chui galada. People differ in how much of particular personality traits they possess. No two people are exactly alike on all traits. Kan e chuma ri chura sita ni namun ni gara gara amala wal fakata kawachu dandaani ukana mu nama tukko anafi na riyake gitu amal unique te anaf mucafa kechu amalik yemartinu sa martinu exactly diran ka wal fakatu jiru amala nama kamiyu personality nam tukko fi personality nam bra wal fakatu walingitu wal fakatu kan jiru kan itu malah cora menarbata abah sah tau abah panma sah tau abah fiya tau tu kula mau fakat jodan dana abah filmnya kan mau juli lah kuli mana mana tu kula mau fakat jodan do garu hun tu manual fakatan
Julli lama walin la koreda anu to kuma te muti kuta to koi gale angan university ga kan la kolin aku man baka da kolin dari hiya na bam to te cer la chin wal fakata la kolin la chin sandra timu wal fakata makan sa tin ni wal fakata makaran le na kat ba ta bas ni makan sa ni le wal te ni ka ba full sa ni wal fakata eh gitu to to kufata da ba fatu wal fakata fatu julli la kolin garu toko cimate toko dabata udanda toko tasgabau te toko mudama ta udanda wanta kanatin ada masa turege cu wanta kanatin toko nyara guru toko kankul futa udanda wanta kanatin len ada basu dandenya cu kane cuma le cu namni gara-gara wanta toko isa gurung kau rabratin amali personality namu ta gara-gara akasuma kuma gara-gara mazaniti akasuma gara-gara ta ni chuda isa kana nutimu yaliti ini gabramo south the story of the eight theory of personality has come through different stage our attention here will be paid on five cofactor model option or the big five theory ega trait theory kana kisa maltu jira trait theory of personality kana kisa ti big five theory kan jira mutu jira kan five cofactor model kan jira mutu jira ega ocean e jura cofactor kan mu big five kan jira mu kuni malida ocean jira mai chu ocean sorry Senaki. Ocean jira mala. Ocean. Iga ocean je chungku mal deji niga falale. Oni opni kana bakabuti. Sini mo conscious nasi nasi kana bakabuti. Conscious nasi kana bakabuti. Extraversion kana bakabuti intuni enmo agri agreeableness kana bakabuti neurosotism kana bakabuti neurotixism kana bakabuti chura neurotixism yeram tikunmo agreeablessness kana bakabwa ini kunmo extra versie jirami bakabwa kunmo consciousness igana bakabwa kunmo openness bakabwa jichuru jaringa takakan gafalad ega jaring kuni kundi sani tu malida hika mata sani dan dei kabud hika mata sani kabud bakinya to kofara kan jiru openness igana gafalad being intellectual creativity inquisitive flexible and broad minded kane chuma le chura openness kana jechuni ega elementota ya jinilla le tur mire elementota jinilla le tur isat trait theory malida elementoni namicha ibsen way injuru kanun jeya jur ega elementoni namicha kana ibsen kecha jarina kamiti openness conscientiousness, extraversion, agreeablessness, neuroticism, kanjira mankuni, neuroticism, kanjira mankuni, malida, elementu tokan treatu tasanada, kujarin kun treatu tasanada. Diga, mali chura, treatu nukonimu elementu ni maliru, personality ni michasani nu ibsud. Fakinya fusan kita tu openness ini kuni akamit ibsa jadi gafalale tu ko fa bi intelligence nama cima samun sabak akan tu di magara ti bana makante wafura curaf bana makante wahuba curaf bana makante wadala curaf bana makante watu ko kote beragau curaf bana makante
kante ega nama kana mari nipsina mucasun be cimada namcasun nama kana tin mucasun nama kana de gafa dubanne manje chani jirai chura personality sanu baccha jirai chura cimara mari da kanjinnu mari da elementota elementi openness nasi kan tuka jirai chura openness kan kiset kan mulacha jiran dubanne jechu openness nasi mari da being intelligent creativity inquisitive flexible broad minded jarin kanan bakabwal ini kabramo conscientiousness kana itu mari jura being competitive self disciplined organized consistent and deliberative kana itu mari jura setani aski setti namni kuni ofisa qamatu kochi wal cina qab kuwa samiti namichi kuni tari openness nasi kana ojin mata ofida ndete dependenti asit garu kompitati fakkinya of kompitati ojenu durgumad namichi kuni nama durgumud nama tatarid nama akanati nama malid nama akanati nama oftuatur nama malid ajeni ga badubannu fakkinya fga nama kana kompitati gafa jenne dubannu kompitati bichun durguma raga fajenu ega akamiti durgum namnu yijirachu kamamti ukan ulan jirachu dandaa baka ukan wanti we jirachu namnu at least namnu yijirachu baate handi we jirachu ka handi we mal to ka ba jirachu ka ega mal burat gara bratini of wanta waji wanta we yulin of ilala de majur ofisa of durgum sisa de ma wanta we yulin wanto wayi wali margura jira of durgum sisa deema jechu nama ega of durgum sisu kiddu keset ka fudar of durgum sisu kisetti maltu malsatu mulata cimini sai mulata of tuwanna ni sai mulata mali wanti du as kisetti mulachu danda jechu ofisa margura of tuachu kisetti jechu of tuwanna walin tau danda isa indi kun margiset ramadama conscientiousness yera mi baka boyo ini kabra mu marida ini kabra extraversion kan jira mu kanara extraversion kan jira mu kuni marida being active conversational assertive and seeking an inspiration and opposite end of extraversion is introversion kane chumare chura setani extraversion kan jira mukuni namoto walini social ability namichi kun malida extraversion kana chumare chura social ability by the way sitting in dubanne bakalamatti kodama extraver kan extravert kan jira munjira akasumamle introversion okan mo introvert kan jira munjira chur asitle introvertika se ture gera braten intro extraversion extraversion extraversity introverse kan jira mutu juru asiti intro link ase ture extraversi inkasne matumasatin one or actual extraversi kun matumasatinu mal dasitan hikakap extraversi kana fi introverse okan mu introversi ni kana ka falale jeri laman falla walit malida introversi ni extraversi ni kumalida namichi introversi ni agar si se yinun kun inama kamisitani nama ummata walin waligaltekap ummata wali waligaltekap social kisatti hawasuma hoji hawasuma kanmo hawasa kisatti nama fudatama hawasa wajin beegal uraf nama qopite nama fjalatu nama hawasa kisatti rmachura germani gamatu
nama wali galti gar mereka bud. Extraversi ningguni nama hawasa kisah tu wali galti ulah wujud wali galti nama tu wujud wali galti kabud. Introversi ni cuma falla mariti falla extraversi kan jiran kanati falla kanati. Ika falla kanati wujud nu falla ni sama marida. Ini pun wali galti uta ini pun mu extra introversi ningku mu marida. Suruh mana mu wujud wali galti. Ditacuf gula cuy. Baka baku madimu tuwa lola nama tuffa tau kan nam nisa tuffa tau anta kana kana tu mula ta je cur introversi ni kana je cur ini kabramo agreeable agreeablessness agreeablessness kanjira muku male cur asita ni iga male asita ni extraversi ni kan la kisati aka agreement jo wal sin jala rukunde as kisati mali chura social kisati kallati undan hirmata kana michu baka kanu jirenyisa social ability jirenyisa social ability social kisati inirmata yotau social kisati inirmata chu one social injede gerireta bomama mbitamal introversi ni aku nampak suruma isolated itu, aku nampak detached juga lah. Ada bahaja cuchu, umma tau jin, ya, jira cuchu dan dah. Agreeable kan jira aku nampak waligal teh, dua tak cikisat waligal teh wanan jerif, aku waljalas sen jala rukun ni jerif tani, kun waligal teh lah. Iga waligal teh cuma le cura sih tani. Tak kenyaf, nampi toko toko, kani ni jerif malin tau. Kan ini jadi malay, kun, fudatam angkau seberat. Wah, baka, wah, kan ini buaya orang tinum tasaule, bukan udah sih nasaule. Kan normal oli, ya ada normal oli, vali gal tengkap. In fudatul, garu agreeable, macam mana cura, nama, ya ada, nama fudatul, ya ada. Nama itu berenda bar, wanita nama jerem, tulis anjir, nama kurs, pak wali galti, kamu, agreeable, lecun akan mati ini satu malir, wali galti, wujud wal fakat, wali galti, di dam bayi su, malira, observasi tha, nama gargara, amalu magari kaba, jaring kan ukun ukun, isa baka buaya cula. Ini kan beramu neurotikism, neurotikism. Kanjira mungkin mu neurotikism, kanjira mungkin easily experience negative and unpleasant emotions such as fear, anxiety, distrust, unhappiness, insecurity. Kanek cuma ada curah sini ni. Neurotism, neurotikism, kan jadi mungkin tersgabbi net aku gitu, dia curo kamu, tersgabbi fi, bukan tersgabbi net aku, kan ibs, fakihnya malah cura, rifa curan dah, waktu kita ku argu dan dah, fakihnya. Adret fakihnya visi nikasira, ega amala nama kita ku overtime kita tidak ada jenne, bukan mu situasi kita tidak ada jenne, nama kita ucap curo siapa tadi mu lo adrein seni tiba di dukaan kita, sigatet deh cungu nama le cura si tani, dura halat ufuf halat sanif, halat samudatif, wante samudatif sanif. Abadi itu nubatu, abadi nubatu. Ikan nami duramu mali ni jere, udah nubatin, udah itu lali itu nubatin je cura. Suko kita lagi itu mah, indam makai cura. Suko kuma lagi itu musmere, indam maka. Kunimu mali cura, intas gabinet abu. Ini kunimu, intas gabinet abu kunimu, kunimu itu bante, wanta tu kulale, intas gabai je cura. Aduh, ini nama malam refah cisti. Urutas kebaya je cuy.
aduu tasgabbaa'ee dura hin mariifachiistu. Fakkeenyaaf hantuuta namni dhiyeessu hin jira. Oduu tasgabbaa'ee itti ilaalee hantuun maal nama sodaachisti? Nama sodaachistu. Garuu tasgabbaa'ee dhabuu isaatirraa kan ka'e maal godhuu maal godhaa? Easily experiencing negative and unpleasant emotion. Tasgabbiin dhabuurraa kan ka'e maal godhaa? Emooshinii kanneen akka negatiiva ta'anii fi kunuun gadda waliin wal bara jechuudha. Gadda kana wal bara. Such as fear, anxiety, distrust, unhappiness, insecurity. Bakka sodaa wajjin namichi kun maal tasgabbiin wantoota isa mudatu sana tasgabbiin ani laalu, hubannaa ani laalu, calume dheetuma ariisaa qofa. Kanaaf namichi kun maaliif saaxilama jechuudha? Sodaaf saaxilama. Rakkina adda addaatiif illee in saaxilama. Nun jechaa jira. Saayikooloojii kun. Sadaffaarra immoo maaltu nu jira? Humanistik tiyooriidha. Humanistik tiyooriin kun immoo maaliidha jennee gaafa laallu? Humanistik approaches to personality emphasize people's inherent goodness and their tendency to move toward higher level of function instead of seeing people as controlled by the conscious unseen force psychodynamics approach and set of stable traits approach. Maal jedha seetana asitti maal jechuu barbaadeeti? Egaa duratti viidiyoo darban keessatti waa'ee konshiyeesii fi unkonshiyeesii ilaallee jirra. Konshiyeesiin maalidha? Supariigoo yookaan immoo wanta kontiroolii baay'ata. Unkonshiyeesii kan jedhamu sun immoo maalidha? Aayidii san ilaallee turre waanuma argite godhi kan jedhudha. Egaa jarreen sadiinuu maal godhuu? Hiika mataa ofii qabu. Jarreen kun elementoonni namicha kana ibsanii hin jiru jedhanii inni kun immoo wantoota sadiin kana ibsee saayikoo analaayitikiin jechuudha. Kun immoo maal jedhe seetanii personaalitiin kan ibsamu kan mul'atu maal keessatti? Namni tokko dhalootumaan wanta argatu hin qabu. Dhalootumaan wajjin kan dhalatu amala wayii qaba. Egaa amalli suni maaliin kan uumamuudha yookaan maaliin irratti kan hundaa'uudha? Maal irratti kan hundaa'u? Conscious paartii keenya irratti hundaa'a. Amalli inni wannoo kun jechuudha. Akkuma unconscious yookaan immoo unconscious kan jedhamu kun maalidha jennee irra taatee yeroo dheeraa wayii qabee dhufee sirratti dhiibbaa taasisu jechuudha. Sammuu kee geeddaruu sirra dhiibbaa taasisu. Wanta hin taane sitti haasa'u. Kana jiree waan sitti haasa'uuf unconscious kun as deemtee waan hin taane raawwatta. Garuu isaa mootii jedhe humanistikii kun yoo dubbatu personaalitii kan ittiin ibsinu conscious kan jedhamu sanirra dhaabbanneeti. Unconscious odoo hin taane conscience-tu maalummaa nama tokko nutti himaa. Maalummaasaa orjinaala kan argannu conscious kan jedhamu qaama namaa conscious kan jedhamu kanatu maalidhaa nama sana nutti himaa. Fakkeenyaaf conscious jechuun maal jechuu seetanii amala kana. Amala kiyya gaafan dubbadhu, gaafan kolfu, gaafan gaddu, gaafan bo'u wanti kun conscious wajjin wal qabata. Garuu unconscious-iin hin tuqamu, hin beekamu, hin mul'atu dhokata irra tasa ba'aa jechuudha wanta tasaati. Kanaaf unseen force odoo hin taane wannoon humanistiin kan dubbate eenyudha? Conscious waliin wal qabataa jireenya nuti conscious-iidha wannoon keenya dubbate. It is this conscious kan ulaallu argitanii as ka'eedha. Humanistiin keenya maaliidha? Konshiyeesii wajjin wal qabata. Humanistik tiyooriin waa'ee maal taasisaa? Maal irratti xiyyeeffata? Konshiyeesii kana irratti dubbata jechuudha. Konshiyees self motivated ability to change and improve along with people's unique creativity impulse
that humanistic theory argue make up the core of personality. Ega kan man sinin jadi sanida. Namni way kan argu dan denyu amala sakan wacu dan denyu malidani conscious kanat fayyadami conscious kanat fayyadami conscious echu nikuhlina kanmo samu kenya bayi bikamu echu kelati adan bikamu sun lokata ran conscious echu lokata ega conscious echu mo mulata ara fulat ni mulata qama ketin mulata gafa nyara gurtu gafa kufaltu malida conscious kanat control si goda jechul ega conscious kanan narada batit self motivated of goduran of kakasuran amala ofillin malgudanda gag amala ofi barsi sudanda fakenya barsi sudande chamalake amalake amala tane fakenya friya to goli devtatanan amalake san iste amala iriya qabutlin devtachu kanina kana kangta su enyu daichura unconscious jidama yedet humanistikin nutasa jira ega kana yu ka hala kana lalu asitti wanti laltani asitti wanti sinila sinna hubachu qabdan malalaini tokko sirita kasamu kisimbulu humanistiki ki satti kunshisi tan samu kiso bulchatole qurma taratti isitan jekasu danda isitana samu ki chakasinimban marat depend teete do hasa humanistiki kunshisi kanaratti tole kunshisi kanaratti dubata jechu akan rafan karabratin Carl Rogersin self concept jarren kunillen Marxist tamatamu humanistic theory ki satle qachi satti hammatamu Carl Rogers and self concept kana tokatakan gafalallu like Maslow Rogers believed that human beings are always strive to fulfill their innate capability and to become what their genetic potential will allow them to become. Dura Maslow kana miyadatu Maslow inkuni Maslow na michijeramu psychology makana kisa bukunna sadi almost bukunna sadi natfakata mal gorira why fit ana mafa why psychological esteem mal ulfina jukan jireny namni toko dura jiraachu qabair gajiraati buda ulfina barbare erga ulfina barbare mali barbare mali jire akati gade piramidi oyyo jite jira namichi kuni yo yadattani jiraatini ani turti eram boda ranam kanan simbarsi sajiru ani bayin ratori goza bernutat kan turti bodan kanan dibise yewanno kanan jiru kanan fandra fadde ega akuma namicha kana yeda Rogers jedamu kuni believed that human being are always strive to fulfill their innate capability malida namni dali nama yirogama yiromara yu marguda feda ofi wanta barbaru sana guttachu dafi yiromara qirraqal yiromara imbarbad margudura feda ofi san yoko feda ofi chun way amala ana kabila tawlanda ana kwato kutuko talutu manargati to kujiramiti walin dalati amal walin dalati suni amal walin dalati suni yirumara hanqiniti mulatu amalam walin dalati sanui wanti sanbarbaru yur amal dike suni fakenya sexual tawlanda bila nyata tawlanda matuna kan suni wanti to kusibarbachisu yo belofte nyani ujirati daganyatu kanaf yu gafa bilufte hala sarbat nyata nyachuraf margota jira intamawu jichajir strive to fulfill their innate capabilities and to become what their genetic potential will allow them to become kambrango enyumani sani kuni
genetical potential isaani kuni maalidha waa tokko akka ta'aniif yeroo mara didiibsetti waa tokko qabu ta'uu dandeessa gaafa kana fakkeenyaaf dargaggeechu gaarii damii shanii maal ta'uu qaba qaamni isaa darajaa'uu qaba wanta tokko tokko ta'uu qaba egaa akka inni darajaa'uuf waa tokko tokko akka ta'uuf yookaan gara biraa ta'uun darajaa uraanis ala yookaan immoo wanti si barbaachisu hin jira wanta namni sun akka ta'uuf umuriin isaa sun ta'uu danda'a genetikaaliin isaa namni suni waa tokko ta'uu akka qabu genetikaaliin isaa qaamni isaa keecha wanta barbaadu qaba egaa wanta qaamni isaa barbaadu san waan beekuuf isa san guutuudhaaf namni carraaqa hin carraaqa haadha manaa fuudhuu barbaadu taanaan haadha manaa san fuudhuudhaaf hin dhamaadha dhamaatii san gidduutti gaa amala namicha sanii argitaa sin jechaa jira kannaa san keessatti personality tan argatta fedha ofii sanaa yookaan immoo dhalootaan eenyummaa dhalootaan argate sanaa uumamumaan uumamuma isaa sana amala uumamaa sana guuttachuuf utuu fiiguu carraaquu achi keessatti namicha kana personality isaa argatta jechaa jira jechuudha inni kun immoo yookaan immoo this striving for fulfillment is called self actualizing tendency jedhama kana jechuun maal jechuudha hawwii kee guutuudhaaf yookaan immoo wanta si barbaachisaa barbaachisoo ta'anii mul'atu san guuttachuudhaaf adeemsa itti dhamaatu sun maal jedhama self actualization tendency jedhamaadha An important tool in human self-actualization is the development of an image of one's or the self-concept. Skabra pratin mo self-actualization gana kana gafa nuhi kumalire higa kafe tilatu self-actualization higa kafa mo tilatu malire important tool in human self-actualization is the development of an image of one's self or self-concept kana jechuun maal jechuudha guddina yaada sammuu keetiin yookaan ilaalcha ofii qabdu sana self-actualization jechuun eenyummaa ofii beekuu jechuudha bakka gama biraati eenyummaa ofii beekuu eenyummaa ofii gaafa beekteera wanta si barbaachisu san gaafa beekteera kan carraa'itu fakkeenyaa fi daa'imti waggaa shanii waa'ee hirsaaf niitiittaa suftee hin beektii maali ni hirsiis hin jechuu dandeechi niitiin maali ni himnaamsi hin jechuu dandeechi garuu namni ga'eessi maal godhaa jiruusaa keessa hoo gaa 25 gunnaan namni kamiyyuu 25 irra dhaabbannaan tariisaa gadii barnoota waliin walqabachuu danda'a waggaa 25 as ka barnoota fixuun baachuu danda'a kaayyoo adda addaa jechuu danda'a wanti isa itti dhaga'amu mara obsuu danda'a garuu 25 achi tarii barumsootti illee carraa xumuru waan argatuuf carraan waa hedduulleen uumamu waan argatuuf yeroo haadha manaa itti fuudhu waan ta'uuf sammuun isaa waan itti himuuf haadha manaa isaa fuudhuurraa fi carraaqa jechuudha argitanii haadha manaa fuudhuun qaba jiree gaafa carraaqu gara biraatiin maal godhaa of beekaa jira jechuudha hufuufachaa jira jechuudha miira isaatti dhaga'amusaa maal godhaa jechuudha hubachaa jira jechuudha kana jechuun of beekuu wajjin wal qabata jechuudha image of one's self or the self concept jechuudha self conceptiin kee kun developii gaafa ta'e self actualization kana uumaadha the self concept is based on what people are told by other and how the sense of self is reflected in the world in the action of the important people in one's life such as parent siblings co-workers friends and teachers kan jechuun maal jechuudha gaa garratti maal jenneera miira sitti dhaga'amu sana
Mira sitti dhagaamu tokko hin jira. Mira kee sitti dhagaamu san guuttachuuf jettee gaafa fiigdu gaafa isa san fi guuttachuuf gaafa fiigdu achi keessatti amalli kee mul'ata jenneerra. Egaa amalli mul'atu suni akkamitti echatti rifileekti goota maaliif maaliif rifileekti goota siitee laata gaafa isa guuttachuu deemtu jechootaan dubbachuu dandeecha. Jechootaan rifileekti godhuu dandeecha. Gochaan akshiniin rifileekti gochuu dandeecha. Eenyurratti goota? Eenyurratti goota? Jireenya eenyurratti maatii keetirratti ta'uu danda'a. Obbolaawwan keetirratti ta'uu danda'a. Warreen waldaa bakka waajjira itti hojjetu san biiroo waan itti hojjetu san ta'uu danda'a. Hiriyoota keetirratti ta'uu danda'a. Barsiisota keetirratti ta'uu danda'a. Isa kanaa nuti maa jechuudha. Kaar Rogar Seen Self konseptiinii tiyooriinii humaanistik jalatti ramadamu kuni maalirraa waa'ee sana nutti himaadha. Inni kan biraa immoo maalirraa riil eend aayidiyaal self. Riil jechuun maal jechuudha? Dhugaa jechuudha. Aayidiyaal jechuun immoo akka habjuu wayii yookaan immoo wanta mul'ata wayii akka mul'ata wayii wal qabsiisa. Two important component of the self concept are the real self or one's actual of characteristics, traits and abilities that for the basis of the striving for self-actualization. Egal ala self okay real self ikana gafanu real self ikana gafanu timu mal jede actual isa ugate amala ke isa ugate e fedha kee guuttachuudhaaf isa mul'istu san jechuudha. Isa dhugaa ta'e qabatamaan jechuudha. Qabatamaan inni lammaffaa immoo maalidha? Inni lammaffaa the ideal self, the perception of what one should be or would like to be. Kan jechuun immoo maal jechuudha? Wanta ta'uu qabdu san. Ideal self jechuun maal jechuudha? Ciistee sirrii keetirra ciistee wanta abjootu an akkanaa ta'uu qaba waan akkanaa kana itti ofii keetiin imaajin goota waggaa shananarraa fuulduratti achi dabartee yookaan makiinaa ooftee makiinaa akka ooftu wanta jireenya akkana akkana akka jiraattu maal goota imaajin goota imaajiniidha wanta qabatamaa muti garuu hubannaadhaan wanta fuulduratti goruu qabdu waan shuuldi biyyuu. Wanta ta'uu qabdu wannan ta'a jettee wanta yaaddu isa wajjin wal qabataa jechuudha. Self ideal selfiin kun wanta habjuu yookaan immoo mul'ata dhugaas fuuldura dhugoomuu danda'a dhugoomuu baachuu danda'a. The ideal self primarily comes from those important significant others in one's lives, most often the parents. Rogers believed that when the real life and the ideal self are very close or similarity to each other, people feel competent and capable. But when there is mismatch between the real and ideal selves, anxiety and neurotic behavior can be the result. Maalidha seetanii egaa asirratti sirriitti hubadhaa ture baay'isoowwee har'a viidiyoo kana gaafa waraabu gizee lamaa sadan waraabe maal gizee lamaa sadii gizee hedduu waraabaa ture iyyuu ture viidiyoo kana namni dhufeetis asitti waan hin taane naan jedhu miira koo baay'ee jeeqanii jiru. Miira jeeqamaa naan isin barsiisaa jira. Akka garaa keeyyatti garuu isin barsiisaa waan hin jiru itti fakkaachaa hin jiru. Asitti garuu wanta tokko sirriitti akka naa qalbeeffattanan barbaada tole. Maalidha seetanii Rogers believed that when Ariel a real self and ideal self are very closed
or similar to each other. Similar to each other, people feel competent and capable. Can you choose my children? Have you not heard of Jettisunifi? Have you not heard of Jettisunifi? Inuman kini ugasun. Gafat aki walitigali, ukan gafat aki wal simate. Jirenyi ke, ukan mo feelingin kelen, feelingin gamba cunggu tamita. Lala, akamita nyeri seniti masitan. Kuni, inuman kisa ugati. Sorry. Real self jeramu kuni enyuma kisa dugati ideal self jeramu kuni mo enyuma kisa abjusan habju ni da atobe habju tefi reeling kun ageni ento udwalit siga nani gafasani mal tate chura baka tukufa ufita manu mumman kinchima inil kufta success tata dantitin kilin akasumu ulgudachari bak andan dating abu jette yad aja cuba dan dating abu jette yad garu jeda lah reeling kuni fi idealing kuni walisiman nitanan lah mismatch nitanan walifakan nitanan walitinggal nitanan buda mal tahara sudah gugutam ta jirinya sudah gugutam ta cuba jirinya sudah gugutam ta berarti jirinya neurotik behavioral male chua neurotiki kana lalle turre chetilalle neurotiki asitilalle tur neurotik asitilalle tur eninula neurotik asitilalle turre neurotiki kana mal jenneni ega ala meragagat ta esgebi dabu garanaf garana yechu baka okan mo mira wal kisa buch ama to ko baka diplik kan jet gadaf gigamba chu jetu gadan jetu baka kan gras ya gabbo yechu wal kisa kan burch ami to ko kat kan jennechu wo ino kana kan kan tasgabbin qamne yechu ega gafa self way really ni fi idealing wal matching gone mal tata yechu da sudan gutamta okanmo mira namasin jere kana mira walta kana gutamta ichur kabra male ichur seitani abju inabjuta namina inabjuta inabjuta mullata kabda mullanni kesuni habju keti figichati figdu suni akka kayye fatte manabate ugao site success gote habjun ki suni fi really sunga fol fakkate fakkinya firuto kube at qormata e fidajete ino jetta jette baka dura hujjechun ratti malid e fidajete manabata kan akuma manabate habjun ki suni nam fidara isa fundura tiyadura akuma yade manabate really suni e uc ta e malta te chura datte tinke ngudata ama dandi ufa manuma jichun ilalcha to fi qabdu kan self actualization inke malida ul ger maliulka garu e egde e finodo ufeo mu mayu baka warsi chararku ta ichu war mal jichida walsi jalar kutaychu ini mumal limali daychura qurma tarateche surmayo finamantu afanu ma salpa isum busa barnuta shani dawu shani meqdu sinjirani o finamantu ychu sudan gutamt mira waltein gutamt isada ini kabra mal tasitani positive end conditional positive and unconditional positive kana lalla malich rasitani conditional positive and unconditional positive igana kafalallu
conditional positive jechuni garbuma wanta wayi yala jirta. Unconditional positive jechuni free da baka ufi kitin ufuma kiti yada kitin adima jirta jari lachinu positive da garu jari lachinu positive da garu positivistahu yang di suni marita yang ipan nama wayi sirajir kondisini gafate ipa wayi sirajira fakinya toko tokon ilala taria sirra mujula kanara fakinya juru mujula kabratin asmo video kanara tilala mal kasitani regards defined positive regard as warmness affection love and respect that come from significant others parents significant others, parents, friends, etc. In people's experience, positive regard is vital to people's ability to cope with stress and to strive to achieve self-actualization. Positive regard kan jira mukoi mali chura namni toko marku durafi iddo kaye fati sana iddo wayi gauraf iddo self actualization sambra gauraf teknika tindemu ichuda self actualization ida nabra gauraf yokanmo habchu sasa tuqom sudaf tuqom sudaf figicha karaf kara self actualization ita nabra gaurab kara irrafigu yechura positive regard ikan jiramu kun ega positive regard ikun bakalamati kudama inira akan dagane conditional inda conditional idani regards believe that unconditioned positive regard or love affection and respect with no strings attached is necessary for people to be able to be explore full at what at that they can achieve and become. Unfortunately, some parents, spouses, and friends give conditional positive regard. This is love, affection, respect, and warmth that depend and seem to depend on doing what those people want. Ika conditioni kanafi and conditioni kana indubati asarat condition kanjiram kun malida no string attached yalala no string attached chuni ambari wayi murma kitrenjiru wanjum wayi murma kitrenjiru ufi warak ofin dimt yaada ketin dimt mullata ketin dimt akbar baade tibati galt mal kisat conditioned why sare conditioned diga na argitani bayran ni ramiti unconditioned and conditional namne yenni lalle raichu iga a conditioned ku nechura mal at neutral ida ama kami yurau bilisad akbar baade tidimt echu lal asratimu conditional positive kan ke setimo conditional positive kan ke setimo enura ibanna ma wayjir love affection mal malika nagaru marla that depend or seem to depend on lala on doing what those people want isa kayun ke isa wa mulata ke sanu lutane mulata nama brato kuche chufdim mulata nama bra namni wayi siflala yursan matin ke mulata siflala yursan kan samun ke si jecha jerum ti amirian ke toko by the way ani kan bara do electrical and mechanical engineering in baracha jerama electrical and computer engineering in baracha jera qafti garingal mise medicine galu nandan dan ture irian ki yemal nan jere site baratau ga sinerikiya baratau ga saditi sedafara medicine baracha jira kanojina wal sini qapsi safani condition jetu tanojina wal sini qapsi mal rasitani
abban sabar si saram cha baye cimaram cha germali cimara ni kan sam bigutum cha germali cimara garumal goda sitani germali cimaram cha ni mal goda sitani abban bakal kedi muti mucan ki doktori ta jidi ta sa bakal kedi muti acuma na ti doktori ta ta mana mal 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 jidan mucan gusa bernuta wata braudu sinu dan da'u wanta bra barbadai ini electrical engineering gi kana barbadai aku makia kana electrical engineering gi kana barbadai jura electrical engineering gi galu raf qapti ulana si barbaji ki ki so university be kama wanta ni te chula iga mucan kana nama barbadai chajiru kana barbadai yuture apa ofi ti fiere sini dake medicine yechun jirenya ke la chu fi dandis jirenya ke la chu fi qabdu gutu ma gututi aka ala hasa mukanamit aka urmi aka tiwano marti fatani gadi ba ani youtube tiktok irata san kana dontani jire ni san nufat wanta bra gungu ma yadu saati ditami ya furte che kwachu kapta sa gu aka tidu biso dontani samuti galfachu kapta na jitu kanu jon sinjiru kanu si sudachi sa yechun qabu si sudachi sa njiru atilmat tari nama medicine ra fujitam tawdandis garo mucan kuni nama medicine ra fujitam yuzuntane jitu satri demi afur amala tai qanna qab garo abba ofisan gamachi suf jire abban sa su ipai rakis sawante daqi medicine sin dependent loko wait abban sa wanta mucaa sanif mulla tawi lala jir argite ati wanna kana taw ko de wantef la mulla taban sala laif san sini mucaa mulla taw fi sanad izet mulla taba san sini yechu inni kun maleda unconditional jira unconditionalim ana fakenya fanya anas matikiya wanta wi sini sini nan jecha turen anilim isa anamiti mucaa ndare kiya toko kana ibe siniti ma mucan darin kiya qapti gar male ol kee qaba mucan gar male ina ga mucan ga nambara ta cima dinki sifachu wan mujur wan tef mucan bayi dinki sifatta dandeti qaba mucani akamaru musakeni tola na gal mise aban matin nan yeddu acho sentimalin medicine yus sentimalin nundu bisingerani mucan garu yeche sine electromechanical engineering sine chu ga mucan kun wanta wila la ta chit ati gi sat mal to dan pilot ti to dan da mo ka to ani gut ma gut ti shaku mucan pilot ti ka to an gong ma yu shaku want mu gum je chun mucan ba kadan de ti sawana nar je fechu da e ga mal chura mucan kun office atin ibba ma ti sana chi e ta chi dim yiret ofina chi ke chasin kun mal je da ma ofin fi da kitin akbar ba date pilisan loko muruma kitir sasalan no ton jiratin inna tidim tu kumal dirama unconditional positive regard diram garu mulat ur misi mul si argisan jirachu rafka fa cerraitu conditional positive regard diram iga akana fakata fakin wi la la jire kanan sinitime mari dasitani kanada mali la kan bisa kan mali rasitani there is an example kun fakenya njira a freshman tiras was thinking about becoming maths teacher or computer programmer kane chumali churasitani te tirha intalun tirha jidam tutuni malto barbadi yadde chura barsisa hirigafi computer science barachu barbadi garabratin mu qalit yeram tutuni mu qali yeram tutuni mu mali dashin ishinis freshman course da ishin mu mali da already knew that she was going to be a doctor nulala kanwana ni dotti sininjiri sanoju walqabati chu freshman course baratan garu irga university senani refjetok trust yamtutuni filan nulama kechilala argitani la
Yoo natti tole maatiin seenaa yoo natti tole immoo pirogiraamiin lamaan keessa jettee lama teechi isteep akka fedhashiitiin seenne garuu caalii jedhamtu tun immoo maalidha ishiin bakka ganaa ji'a tokkoffaa seente ganaa yuunivarsiitii seente ji'a tokko murti fireshmaan koorsii fixxeetti miti kan beektu meedisiinii saayinuu ishii dooktara ta'uu ishii kan beektu garuu ishiin maalidha eegalumarra dhaabbatteet. Egal marra dhaabbatteet ganaa ji'a tokkorra ejjetteet bakka akka nama doktarii ta'eet guutummaa guututti dhibbaan dhibbatti amantee jechuudha. Bakka waan bakka kaatee deemtutti ani doktariidha. Hiriyaan keenya tokko bakka kee deemutti doktarii reeree haasa'eet dhabxiin isaa maal jalaa dhufee gola san jalaa dhuftee 3.6 minaamni jalaa dhufnaan. Kallattumaan gara mana ofii galee jiru mucaan kallattiin gara mana ofii galee duraan haasa'aa ture argitanii hirgixannaa ta'ee haasa'aa ture jechuudha. Inni sun dhibbaa irratti geessiseet wanti ta'e waayeen tiruus paarent haad toolt heer zaat waat shii woontet tu bikaam woos ap tu heer eend zaat zee wuud laaf zeer noo maatar waat argitanii. Maatiin tiraasa jechuudha wanta mucayyoon tun filatte martinuu isaan gammachiisu filannoon kee filannoo keenya jedhaniin filannoon kee filannoo keenya wanta ati dubbattu wanta ati gootu martinuu nu gammachiisaa jedhaniin kanaaf mucayyoo wanta ati barbaadde mana filadhu jedhaniin bobbaasan manaa jechuudha. Caaltuu jedhee tokko tokko immoo caalii jedhaa bakka tokkotti caaltuu jedhaa. Caaltuus parent had made it very clear to her as small child that they expected her to become a doctor. Kan jechuun maal jechuudha yeroo daa'imaatti qabaniit ati doktarii taatee jiranii sammuu keessatti ishee barreessaniiru. Amma mucayyoon tun mul'ata eenyuuti? Mul'ata maatii san jiraachaa jirti. Bakka warreen bakka maal gootiree ammaaraacii hin qabdu kan maatii saniif wanti itti waan ta'eef hirgixannaa taate. Inni kun immoo maal jechuudha? Kan tiraasiin tuni tiraas firri damiiran kan jiraattu tuni kun kondishinoo jiraattu mul'ata maatiin laaleef kan jiraattu tuni caaltu afaan oromoo mucayyoo oromooti mucayyoo wallaggaati jetta mucayyoo wallaggaati immoo mucayyoo abbichuuti caaltu mucayyoo eenyuuti koomeentii jedha inde yee gurbaa laayikii fi sabiskiraayibii goote koomeentii jalatti waa barreessite. Mii caaltuun eenyu ishiin mii waa'ee caaltuulleen mii keechatti gadi barreesse mucayyoo jechuutu jechaati. Fataa jechaatu maa barataa sumaanis egaa kan caaltu sun maalidha kondishinaaliidha kan tiraas immoo ankondishinaalii jedhamaa jechuudha. Egaa kana fakkaata buroota kiyya har'a kan laallee maal laallee jarreen kana laalleerra. Egaa wanta kana fakkaatu lallaallee irraa har'a kallattiidhaan maal goona jechuudha. Viidiyoo har'a kana suma irratti dhaabna gosa barnoota biraatiin hanga wal agarrutti turtiin keessan kan bareedisiniif haa ta'uu.